Ho, Mal. tapha-taphachuun ni feeta? Eh, Tapha fardaa taphannaa ho. ati gajjed. Gajeet. Ati gajjed. Ana moti siyaama ati gajjed diga. Silaan siyyaa mee taphatta? Haya cumaan fiigami. Fiigiree gajiidha. Ati gajjed diga inni kun jira. Wo Khalid. Ati gajjed diga. Aboo gajee gaasisaa masaa hin jiru. Ay bo ati gajjed diga. Laannarra utaaluu fi. Ati gajjed diga. Gajee. Ati gajjed. Ay tokkoffaatti naami gajjed diga. Miidhaan na dhukkubaa gajee. Eegi ganara tu tali no gajjed. Baay'ee gajee. Haya. La lime. Akkana na tutota. Gajee. Ati gajjed diga. Miila dheeraa kana. Yaabo. Taphachuuf jiru. Yeroo keessan cabqalatti nu baasinaa. Koottame waan ani isan barsiisu jira. Ijoollee waan hunda darbitan. Si darba. Nama mun hin qabne karaa akkanum tachine. Abbo. Ilma koo. Jaarummaa keessan kanaaf itti gaabbitanii. Jaarummaa keessan kanaaf itti gaabbitanii. Ajaa'iba! Illee gara fudhatti. Dulloomuu qaba wanneen hojii binuuf hin jirtu. Kun hin kennaa rabbiiti. Isalleen yoo rabbii isan armaan isan ga'e hin dhaqqabdan. Kanaafuu kennaa rabbiitti hin gaabbane. Nama armaa bakka hin ga'e kan ga'uuf hawwee garuu hin ga'in baay'eetu jira. Abbo. Ilma koo. Oromoo Hadhaatiif Oromoo Kalee garaagarummaa isaanii jidduu maaltu jira? Taane naanta dhibiin dhufte. Tareefuu dubbanna sulleen tam. Ilaa mucaa maalitti? Oromoo Hadhaatiif Oromoo Kalee garaagarummaa isaanii jidduu maaltu jira? Isii ijoollee daa'imni hagana Oromoo Kalee isatti argee barsiisu gaafata. Gaafatte Oromoo Kaleetii fi Oromoon Hardhaa garaagarummaa guddoo qabdi. Oromoon Kaleessaa yoo dootee wal awwaalti, yoo baddi wal barbaaddi. Oromoon Kaleessaa safuu qabdi. Oromoon Kaleessaa tokkummaa qabdi. Oromoon Kaleessaa waan baay'ee waliin qabdi. Yoo argatte waliin nyaattee, yoo dhabde waliin qooqa bulti. Oromoon ammaa ammoo kan badi hin barbaaddu, kan du'u hin awwaaltu. Waaqa bara akkamiitiin nu baafatte. Rabbi bara akkana keessa nu haa dabarsu. Ilmaan koo waan Oromoo duriitiif ammaa imanii fixanii. Waa'ee Oromoo ammaa barri ammaa kun kee jiru Rabbi sanirraa qabu saniin jedha. Ijoollee koota gannaafuu karaa afaan boollaati isallee gara burqee hiyyaata. Gaafa warra gaannollee akkanumatti ol kukkuraannaa. Entar. Akabat. Biyyee dhugaati. Adda
dhiiga ilma dhukkubsa. Isin hoteela kuusaati duwwaa mana keessa mammarti. Dhiiga dhumaatiin barsiifata. Obboleessa maasii fi dhawaan dhuttu. Dura tiisisa kanneen dheedhee dur. Tiisisa kanneen kana xaraki. Naan rabsaa akkasitti fakkaatu. Hello. Damen. Hojii yoo harkaan siin qaba kootu siin jedhama. Kootu abbaa wanta hojjetaa tusus siin baasaan jirtu kootu. Ofiiyyuu hin midhaagdaa. Hoteelli kan keetuu kunuun bareedu silaaftu. Okiya. Okiya. Nagaa. Nagaa gadi. Fayyaa gadi. Fayyaa. Nagaa mi? Jirta. Baga nagaan dhufte. Maaluma akkana jajjarsitee na amte. Waa harkaan siin qabaan jedhee bara. Waan maal harkaa qabda boleessuuf bonni natti goe bara. Meeshaan ergadhe sun akka jiru narraa hafe bara. Kana siin jedhame hennaa durii yuunivarsiitii Hambootu waliin baran dhugaan hin beektaami. Hennaan doktoreetii eebbifamee bane. Walumaan eebbifamne si maaltu akkana si godhe? Intalaga obboleessa kiyya galmaan gahu. Meeshaan ergadhe sun mulu nama akka jiru narraa hafe. Mee dhiisin jedhu. Bonan na bu'e bara. Ofiiyyoo nama gammoojjii barhaa keessaa dhufe fakkaataa jiru. Mee maa kana mee amtan ma jajjartee jira. Waa harkaa sii qabaan jedhe ati feesbuukii ni qabda? Feesbuuka kiyya kan maqaa jaalmarrootiin bara isa beekaa narra cufa. San jedhaa bahi. Egaa si cufannaan qaba. Filoo kuma 500 qabu sii kenna. San sii kenna. Dhugaa jettamoo? Dhugaa si jedhaa amma siif kenna. Hojii dhibiilaa harkaa siif qabaate yoo na jedhine hooti. Hojii akkami? Tokko dura deemu bishaan waan ofitti waan dhugan ofitti. Maal isinii fidaa? Waan dhugan ofitti nuudha maama Maal martani. dhuttani? Waan dhugan ofitti. Bishaan akka. Siifoo maal fidaa? Bishaan manaafitti. Bitaa lafeeti. Nuudha maama martiin galtu basaaftu fakkaate tafee dhibee. Uumaa basaastee hin beektutu. Ammaati. Otite dhitteeriya. Hoo. Hin beektaami tokko yaadu jedhiiti. Gattaa maal rifatte? Dua jadi bos tiga tadi. Diri saya jujur mata share kote di guddi dari mana? Tuh jadi bos kali. Gattai, malah kalau boleh baca gattai. Gonu kabano polis ke onu rapparano. Tak kau masih kau natu baca, natu sih jira ya. Wambiri wani bilar kasih kapan? Wani tanati na nagina ne wanka na ge sambe. Wambiri bilar kasih kapan jadi? Ane mi gara kana timbang. Itinya ada itu ge bahasa. Ati waan gootu kuni kalanti kuruusaa onnoo san maal dabe Wani payang ka wani. Lakkise. Lakkisi. ati waan gootu tokko ama shirkati na duuba jiran warri kun na duuba jira beektaa Tuh jadi shirkara. tu jadi shirkati omatak bostooti gootu girisaa deemtani girr deemtani shirkati jawaan kajawani kana shirkati gade anas siwani la ho ulfi kana kalanti kuruusaa tokko ammoo kondominiyeemii kamana kondominiyeemii onda tokko chaati fuud gattaa'e Waan natta bachu jirtu na tokkaataa ta'e. gattaa'e maal shortaa miti fir anas sii jira sii jedhe bala anas sii jira maal ta'u maal godhata isaa anas sii jira Waan ati jette guntaa hin godha. Itti gaafatamaa qabu si. Umatak rakkoon qabatee bal ati yoo beekta yoo wanna jedhan kiitii fana yana qabaatee mate umatak rakkoon qabatee isa yoo na jedhin itti yaadeen Yaa Rabbi galata kee. itti yaadeen sii jedha ati teetiifuu namoonni fakkaata barhaa keessa fakkaattu yaadda. Adda dhiiga namaa dhuttanii koottaa adda milkooftanii. Hello dursaa. Akkamii? Nagaa jirtaa? Waan guyyaa duraa siin jedhe sanii amma rikoordi godhee si ergee jiraa dhageeffadhuuti amma isaan na biratti argaman waan ta'eef hoteela kiyya gakkootu dafiiti. Tole ayyee.
Jaartii takka qaba malee silaa lammeeffadha silaan bareetta teessitti. Ati si fayyaan qabdu. Itti lammeeffadha jedhama. Laal tokko waan naan jedhu. Eenyullee akka ta'e addaan hin baafatu rabbii sabboonaa kenna jedhee laal. Sheerii laal nama kuma diidam. Kuma diddam. Kuma diidam. Kana kun kana hojjaa isin jedhame. Billee harkasii qaba ho'aati. Si uummanni kun hin qabu. Goran. Oh. Seenaan amma naa bilbilteeti namuu leegaatii mataa ofii qaba. Warri boobanaas leegaatii ofii itti fuufe warri garaa fi balaa koottamee hoteela kiyya jiranii gorsaan jette mee amma maal goona ijoollee tana nu dhageettiidhaan haa gorsinu mee. Oh, warra nama lubbuun jiru ajjeesee du'e jedhee ummata keenya gargar qoodee amantiin adda foo'ee kutaan adda foo'ee akka Oromoon tokko hin taane ka godhaa jiru sanniini. Warra san. Oh, amma wanti goonu dhannee yoo dandeenye gorsinee akka karaa Oromoo irra deeman goona yoo isaan didan ummata keenyaaf himnee ummanni keenya akka warra basaastuu kanneen warra garaa bitamu kana jalan deemne goona waan ta'eef nu yaas garas deemnaa. Nun dhagaanii yoo lachuu nama dhaga'u qofatti waa himuu irraa akka nama Oromoon dhageettuutiin nutis jarallee dandheetii gorsuu qabna qabsuudha kun beenan gorsina. Akkam jedhan? Nagaa keessani? Dansaa akkam? Jirtu? Wayyaa taa. Fayyaadha. Akkam? Maalirratti yanna? Eessaa dhuftan? Situ gayyaame? Ani waan. Asi qofa barbaade ati maal godhu ganna nyaamu? Manni kun seeraan qabu? Teeffadha wanti galti Mana galti. hojii banadhee waan ta'eef iddoon ka hojiitii fayyadamuuf dhufanii teeffadhaa fayyadamaa. Mana seeraan qabnetti mana hanta. Akkam jirtu? Nagaa. Nagaa ta'uun bareeda. Oromoon wanti waliin qabnu nagaa wal gaafata duraan dursee nagaa isin gaafanna. Wanti amma as nu fidee isin barbaacha dhufne wanti isin barbaacha dhufnee fi uummata Oromoo adda qoqqooddanii ka jiru lubbuu osoo jiru ajjeestanii garaadhaaf jettanii garaa ittiin baasuuf jecha artistoota keenya itti dhabnee qabsoo Oromoo tanaaf abbaa gadaa itti dhabnee qotee bulaa itti dhabnee barataa itti dhabnee qeerroo boruu abdii biyyaa ta'ee biyya bulchuu danda'u itti dhabnee beekaa fagootti nuun deemuu danda'u fakkeenya yoon sii kaas ka akka Nadhii Gammadaa ka akka Taaddasaa Birruu laakka hin geessu dhiiga Nutu ajjeese jetta yoo kana nutu ajjeese. isin ka miidiyaa hawaasaa kana irratti ololan taane uummata keenya irratti osoo afaan Oromoo dubbattan osoo aadaa Oromoo beektan osoo midhaan Oromoo nyaattan garaa keessan qofaaf uummata miliyoona gargar qooddanii amantiidhaan kutaadhaan siyaasaadhaan waan hin taane sammuu uummata keenyaa burjaajessaa jirtan kanarraa isin gorsuuf asitti argamnee jira. Gorsa keenya kana akka fudhattaniif isiniif dhufnee jira. Obboleessa kiyya biteena namarratti ashaana kuka dhuftee dalagaatee namartu dalagaatee na keessa seenii dalagadhaa jiraadha. Isin dalagaan beektu. Akkasii miti. Dalagaan guddaa jira. Booran nugaa jedhe. Tokkummaa dhabuun waa baay'ee nu dhabsiisa. Wal xiqqeessuu fi Tokkummaa. walirra duuluun hayyoota hedduu nu dhabsiisa. Dhabsiisuu qofa miti. Kan du'e awwaalachuu itti dadhabe. Sareen abbaa qabu namni ajjeesuu hin danda'u. Nu hadda akka nama abbaa hin qabneetitti bakka fe'anii ajjeesanii gumaa baafachuu dadhabnee jira. Kana kan taasise diina qofaa miti. Isin warra nu keessaa akka diinaatiin nurra dalagaa jira. Amma isin ajjeese jettanii nu dhuftu jirtani am. Warra kana sitti gondu yaame. Angadi isinitti hin yaamne hojii keessan tokko tokkoon arguttiin jira. Kanaaf immoo tuyyuu waan uummata Oromoo baasu malee waan uummata Oromoo ficcisiisu waan dalaguu jirtaniif jecha hojiin keessan gaarii akka hin taane argeeti. Akka isin walii galtanii tokkummaa irratti tokko taatanii uummata Oromoo tokko gootan barbaade isin gayyaa. Egaa yoomii tokkummaa argatte.
ati waan hin taane nukaa akka dhuftaati. Ufteela kan keessi guddinaa akkasii dhumnaan atammoo guddina keenuu diiguuf dhuftaati. Ani hoteela kiyya dhiiga uummata Oromootiin hin guddifadhu. Uummata Oromootiin hojjetan. Nu nyaattee nu nyaatte. Mallaqa kennaan nu nyaatte. Situ natti nana waan dhaloota. Situ natti nana qofa sitti. Ammati. Kiitinee laga isin jalle. Horiin irraa kuftee gadi kiitinee laga isin jalle. Hinkufin dhiiga uummata Oromoo si kuffisuu jira hinkufin. Barri dharaa darbee jira amma bara dhugaati malee hinkufin. Garaan ittiin baasa kun hin jiru. Garaan ittiin baasa kun dhiiga uummata Oromoo kasaatti hin jiru. Amma nu sin dhiibnu dhaabbadhu sin jedhu. Abek. Daiman dai. Abdiin borqam isa. Isin abdi irraa dhabnee jira. Garaaf malee waan biraati. Warri addaa VAT isin jettan bitee isin dikki bitee albee qaree akka Oromoon qaltaniif isin erge yoo isin Oromoo qaltanii deebitan qaree isin eega isin hin qaluuf. Kanallee beekaa hin walaalina. Umrii kee guutuu dhugaa barbaade jettee akkanumatti dulloomtee tuttatti dhugaan hin jirtu. Akaako yeroo hundaa hin nyaadha osoo jettu kan nyaattu akka keessiiti. Diinni goobanaa yuun kana beeki. Ubii ergee Oromoo jechuun seetee Oromoo naafitu jirti koota. Oromoo diinaa kana beeka. Walifitti. Lafarraa dhabsi. Barname waliin. Waliigalaa tokko ta'a uummata Oromoo sadhumaa jiruuf sagalee ta'a maleeni. Isuma wal nyaatti. Haadha siinqee dhahuuf deemta tammoo. Fayyaan qabu. Haadha siinqee kabajaa ta'uuf beektu. Basaastuu tana maal haadha siinqee tana. Ijoollee. Maal lafti nagaame? Nagaa abbo nagaa. Koota ta'a. Ol qaba. Nu qaba. Ol qaba dadhabanii. Galgala qabriitiin eessa deemaa bobu. Mama taan nu loftarree hojjeessu feetani. Isii ijoollee. Maal wal nyaachuu jirtanii dhaga'ee gara na taa'uu dadhabee gad dhufu. In argitan umriitis. Maalti waan ta'e? Yoo an argu kun mucayyoon tiyyalleen isan keessa mul'atti. Abba warri kun yeroo baay'ee hoteela kiyya fayyadamtoota kiyya na bira dhufanii uummata Oromoo kan duune du'ee jedhanii poosti godhaa ka jiru ammoo tuyyuu shira itti xaxaa akka isaan karaa irraa magangoosisan waan baay'ee hoteela kiyya keessa taa'anii mari'atanii waan kanarraa goraa karaatti qajeelaa uummata Oromootiif tokko ta'a uummata keenya kadhumaa jiru kan boolla tokkotti rashanaa jiraniif sagalee ta'a jedhee gorsee yennaanii gorsa isaan fudhachuu didanii amma nurratti wal lolu jiran. Warri suni ka sagalee uummata taa'ettuuni kan ka gara guddaa kafaati. Koya. Isin osoo diinni isin nyaachuu jiru isin akkamiin wal nyaatan? Dhagaya. Allah. Ilmi kii guddadhi dhagaati. Isan mee waan daa'imni xiqqaan kun dhagaya. Warri garaa malee homaa beeku. Kun maal fuustaa? Nyaatiin iyyuu taa'i. Yoo obboleeyyaan tattee nyaattu. Yoo sabkan kee gurgurattee nyaattu. Garaa guddiftee akka loon gannaa dorrobdu. Allahu Akbar. Warri sabaa booy warri sabaa lolu. Silaa fuuli isaanii irra mul'atti. Mee garan gaddachaa yoo wal nyaachuu baattan. Ijoollee mee ka gara guddaa kaan gara gabaas. Ufti guuruu malee wanni ati beektu hin jirtu sila garatteef. Allahu Akbar. Anaan jaarsaa iyyuu illee hin dhabne ateessaa waaqulii lakkee. Dhagaya. Tokkummaa dhabuun waa hedduu nu dubarti.
tokkummaa dhabuuni nagaa nu dhoorte. Tokkummaa dhabuuni lubbuun jiraachuu nu dhoorte. Ka tokkummaa qabuun nagaa qaba. Daa'imni kaleessa dhalate tokko amma armajjee maal isaaniin jedha. Osoo diinni isa nyaatu isa wal nyaattanii jechi namoo beeku agas. Yoo sila aga garaan isa gugurdat kan mataatiin isa gugurdat hojjatana armin jirtan. Tokkummaa dhabuuni obboleeyyan teessan agam dhabamsiise. Agam isaanii du'aniif isaanii jiran hin beekne. Agam dhabdan uf biraa. Obboleeyyan keessan agam osoo lubbuun jiran iyyuu akka hin jirree boolli keessatti dhaanidha. Dhiifama nu godhaa waan nyaannu enneetiin saba keenya nyaannu. Urumti nyaaddeef homaayyuu nyaatanii taa'e. Kaakkaan keetu kun ati karaa hattuu moo sirwaalli shaankaa tola irra keeyyatte maal? Odoo waa beekte sila waan akka jiraatiin hun deemtu na dhagaye. Namni tokko waa beekaa tokkollee waan itti waan beekadan. Ofii waan beekne warri si duratti addunyaa irra argirraa waa ooban. Dhalooti jiru addunyaa tan irraa dhalooti sadii. Dhalooti tokko dhaloota kaleessaati. Dhalooti tokko dhaloota arraati. Tokko immoo dhaloota boriiti. Dhaloota kaleessaa akka kiyya kana. Amma ganni kiyyaa dhibbi guutuu bor 98 guuta. Isan warri dhaloota amma jirtan yoo isan akkana wal nyaattan dhalootii boruu maal isan irraa barata? Yoo isan wal ijjeeftan, yoo isan wal hiitan, yoo isan tokkummaa nu armaan gaggeen isan akkanatti addaan hiiktan, ka isan kutaa wal qooddan, ka isan amantii wal qooddan, dhaloonni boruu isan faana dhufu maal haa ta'u? Abbo, dhaloonni qubee daamni kun dhugaa min jedhe dhugaadha. Dhugaa baan isinis noo folchaa. Ofolaa kaa ofolaa kaa. Akka dubbattanii afaanii mimmi'eeffattanii nam jala jilbiiffattanii yaa'uu inuun barattani. Mee akka tokkoomtan na agarsiisa. Tokkummaa ilmaan Oromoo tokkummaa ilmaan Oromoo Galatooma. Miseensota garee tokkummaa qeerroo fi qarree Naayiroobiitiin kan qindaa'ee ture akka bareedaadhaan isin bira ga'ee akka warraa barattanillee abdiin qabna. Kaayyoon ilmaan Oromoo kaleessa hanga irraa lafee itti cabsanii dhiiga isaanii coobsanii Oromoodhaaf aarsaa ta'anii darban tokkummaadhaaf waan ta'eef jecha namuu bakka jiru tokkummaa keenya kutaa amantaadhaan odoo waliin qoodin tokko taanee riqicha waliif taanee daandii tokkorra waliin haa imaluun dhaamsa keenya yeroo maraati.